Nagaa Eeliyaasiin jedhama. Appilikeeshinii Simple biyya keenyatti hojiirra akka ooluuf yaalii godhamuun qindeessaa jira. Appilikeeshiniin Simple dhaabbilee fayyaa keessatti yaalamtoota dhiibbaa dhiigaa olaanaa qabaniif teknooloojiin deeggaramuudhaan tajaajila fooyya'aa kennuuf kan gargaaruu fi itti fayyadamni isaa salphaa kan ta'ee fi kaffaltii kamiiniyyuu kan hin gaafannedha. Appilikeeshiniin kun biyya keenyaaf haaraa ta'us yeroo ammaa dhaabbilee fayyaa addunyaa irratti argaman 500 ol keessatti hojiirra oolee jira. Simple waliin wal isin barsiisuutti baay'ee gammadna. Leenjiin kun boqonnaa 10 qaba. Boqonnaawwan kana keessatti appilikeeshinii kana sirriitti akkamiin fayyadamuun akka danda'amuu fi appilikeeshinii kana fayyadamuun hordoffii fi deeggarsa dhukkubsattoota dhiibbaa dhiigaa keessaniitiif akkamitti akka kennitan kan waliin ilaallu ta'a. Leenjii kana yeroo xumurtan appilikeeshinicha dhaabbata fayyaa keessan keessatti fayyadamuu dandeessu. Maaloo amma bilbila Android keessan yookiin taabileetii keessan baasaatii leenjicha ana waliin hordofaa. Mee boqonnaa tokko irraa haa jalqabnu. Boqonnaa tokko keessatti appilikeeshinicha akkamitti akka feetanii fi akkaawuntii dhuunfaa keessanii akkamiin akka banattan waliin ilaalla. Bilbila Android keessan irraa Play Store app banaa. Simple app jedhaatii appilikeeshinicha barbaada. Simple app isa halluu diimaa filadhaatii install kan jedhu cuqaasaa yookaan tuqaa. Sababa hanqina intarneetiitiin yookiin rakkoo biraatiin appilikeeshinicha fe'uuf yoo yeroo isinitti fudhate viidiyoo kana yeroof dhaaba. Hundi keessanuu appilikeeshinicha fe'uu keessan yoo mirkaneeffattan gara kutaa itti aanutti waliin haa deemnu. Amma appilikeeshinii feetanii jirtu. Mee banaa. Amma immoo akkaawuntii uumna. Akkuma silaa duraa duuba isaa na waliin hordofaa. Appilikeeshinicha banaa. Furtuu Next jedhu tuqaa. Fuula kana irratti kan argitan appilikeeshiniin Simple tajaajiloota maalii akka kennu kan ittiin bartanidha. Isaanis dhukkubsattoota dhiibbaa dhiigaa qaban barbaaduu fi argachuu, safara dhiibbaa dhiigaa fi qoricha yaalamtootaa ittiin galmeessuu fi qabachuuf, yaalamtoonni hordoffiif akka deebi'an yaadachiisuu fa'i. Amma jalqabuuf Get Started kan jedhu tuqaa yookaan cuqaasa. Itti fufuudhaan biyya filadhaa. Achi booda lakkoofsa bilbilaa keessan galchaa. Itti aansuun ammoo maqaa keessan guutuu galchaa. Itti fufuun lakkoofsa PIN galchaa. Lakkoofsi PIN abbaa dijiitii 4 kan salphaatti yaadachuu dandeessan ta'uu danda'a. Lakkoofsi PIN kun akkuma lakkoofsa darbii yookaan paaswordii keessanii jechuudha. Lakkoofsi PIN erga filattanii booda yeroo lammaffaaf irra deebiin galchitanii akka mirkaneessitan yoo gaafatamtan lakkoofsicha irra deebiin galchuun filannoo keessan mirkaneessaa. Fuula itti aanu irratti Allow Location Access kan jedhu cuqaasaa yookaan tuqaa. Achiin booda Allow kan jedhu tuqaa yookaan cuqaasaa. Kunis ariitiidhaan dhaabbata fayyaa keessan akka argattan isin gargaara. Baay'ee gaariidha. Amma iddoo dhaabbata fayyaa keenya filannu bira geenyee jirra. Maqaa dhaabbata fayyaa keessanii barbaadaatii yeroo argattan filadhaa. Dhaabbata fayyaa itti hojjettan filachuu keessan mirkaneeffadhaa. Kuni baay'ee barbaachisaadha. Maqaa dhaabbata fayyaa keessanii sirriitti mirkaneeffadhaa.
Itti fufuun viidiyoo gabaabaa akkaataa simpilitti fayyadamtan agarsiisutu dhufa. Mee leenjii kana yeroof dhaabaatii viidiyoo kana ilaalaa. Dhaabbanni fayyaa keessan filannoo keessa yoo hin jiraanne ammuma leenjisaa keessanitti beeksisaa. Leenjii kanaaf dhaabbata fayyaa kan filachuu akka qabdan leenjisaa keessan gaafadhaa. Xumura irratti akkaawuntii humtanitti fayyadamuuf isiniif mirkanaa'uu yookaan appruuf ta'uu qaba. Leenjisaan keessan akka isiniif mirkaneessu gaafadhaa. Leenjisaan keessan erga isiniif mirkaneessee booda appilikeeshinicha cufaatii irra deebi'aa banaa. Amma appilikeeshinichatti fayyadamuu jalqabuu dandeessu. Baay'ee gaariidha. Salphaa akka isiniif ta'e nan abdadha. Boqonnaa itti aanu keessatti waa'ee simpil akka seensaatti waan beekuu qabdan isiniif qoonna. Galatoomaa. Boqonnaa tokko keessatti appilikeeshinicha bilbila keessan irratti feetanii jirtu. Akkasumas akkaawuntii uumtanii jirtu. Amma immoo waa'ee simpil akka seensaatti waan beekuu qabdan isiniif qooda. Simpil jechuun appilikeeshinii ogeessota fayyaa akka keessaniitiif dhukkubsattoota dhiibbaa dhiigaa olaanaa qaban ittiin tajaajiluuf qophaa'edha. Appilikeeshiniin kun narsoota, dooktaroota, gorsitoota fayyaa, hojjettoota fayyaa hawaasaa fi ogeessota faarmaasii dhaabbilee fayyaa 500 ol addunyaa kana irratti argaman keessaa hojjetaniin hojiirra oolaa jira. Innis kutaa 2 qaba. Tokkoffaan appilikeeshinii isin feetanidha. Inni lammaffaan immoo paaspoortii dhiibbaa dhiigaa yookiin maxxantuuwwan yookaan istikaroota dhiibbaa dhiigaati. Amma itti fufuu keenyaan duratti paaspoortii dhiibbaa dhiigaa yookiin maxxantuuwwan yookaan istikaroota dhiibbaa dhiigaa qabaachuu keessan mirkaneeffadhaa. Yaalamtoonni dhiibbaa dhiigaa yeroo dhaabbata fayyaa keessan dhufan ragaa isaanii ariitiin galmeessuu dandeessu. Sekoondii 20 gaditti jechuudha. Seenaa dhiibbaa dhiigaa fi qoricha yaalamtootaa keessanii galmeessuudhaan tokkoon daawwannaa isaanii keessatti akkaataa ulaagaa taa'ee jiruun yaalamuu isaanii mirkaneeffachuu dandeessu. Yaalamtoonni guyyaa beellamaa irraa yoo hafan simpiliin ergaa yaadachiiftuu gabaabaa bilbila isaanii irratti ergaaf. Dabalataanis yaalamtoota beellama irraa hafan adda baasuun akka bilbiltaniif taasisa. Akkasumas haala sochii dhaabbata fayyaa keessanii akka hordoftan isin gargaara. Dhaabbata fayyaa keessan keessatti hojiiwwan hojjetamanii fi jijjiirama dhufe ilaaluun miira gaarii namatti uuma. Haala waliigala appilikeeshinichaa waliin haa ilaallu. Jalqaba irratti appilikeeshinicha bilbila keessan irraa banaa. Gubbaa irraa kutaaleen 3 ni mul'atu. Patients yookaan yaalamtoota kutaa jedhu jalatti ragaa yaalamtoota haaraa fi hordoffii irra jiranii galmeessuu dandeessu. Overdue yookaan kan yeroon itti darbe kutaa jedhu jalatti yaalamtoota guyyaan beellamaa isaanii itti darbeef bilbiluu dandeessu. Kutaa progress jedhu jalatti yaalamtoota dhiibbaa dhiigaatiif tajaajiloota kennaman waliin wal qabatee dhaabbata fayyaa keessan keessatti jijjiiramoota galmaa'aa jiran ittiin hordofuu dandeessu. Amma immoo kutaa isa olii kana haa ilaallu. Iddoo kanatti kan argitan maqaa dhaabbata fayyaa filattaniiti. Yeroo muraasaaf dhaabbata fayyaa kan biraa keessa hojjettu yoo ta'e dhaabbaticha filattanii jijjiiruu ni dandeessu. Furtuun help jettu kun gara gargaarsa barbaadanitti isin geessa. Furtuun setting keessatti qooqa appilikeeshinii keessanii ittiin jijjiiruu dandeessu. Iddoo kanatti qooqa isiniif mijatu filachuu ni dandeessu. Ragaa yaalamtoota keessanii qooqa kamiin guutuu akka qabdan leenjisaan keessan isinitti hima. Dhaabbileen fayyaa naannoo tokko keessatti argaman ragaa yaalamtoota isaanii qooqa wal fakkaataan guutuu qabu.
Qopheessitoonni appilikeeshinii Simpil appilikeeshinicha mijataa fi itti fayyadamaaf salphaa akka ta'u godhanii hojjetani. Amaloota Simpil muraasa waliin haa ilaallume. Fayyadamaadhaaf mijataa fi baay'ee saffisaadha. Sekondii 20 gaditti dhukkubsattoota argachuu fi ragaa isaanii galmeessuu dandeessu. Kun immoo kunuunsa dhukkubsataa keessan irratti akka xiyyeeffattan isin taasisa. Hammi intarneetii inni fayyadamuu baay'ee gadi aanaadha. Appilikeeshinichi ragaa baay'ee xiqqoo waan erguuf ji'atti tilmaamaan meeggaabaaytii 20 qofa fayyadama. Bilbila keessan irratti iddoon inni fudhatu baay'ee xiqqaadha. Appilikeeshinichi bilbila keessan keessaa iddoo kuusaa meeggaabaaytii 20 qofa fudhata. Kunis hamma iddoo suuraa 5 hanga 6tiif barbaachisuun wal madaala. Tajaajilli intarneetii yoo hin jiraanne hojjechuu danda'a. Iddoo intarneetii hin jirrettis appilikeeshinichi tajaajila isaa ittuma fufa. Achiin booda yeroo intarneetii argattan ragaa keessan erguu dandeessu. Nageenyi fi iccitiin isaa eegamaadha. Appilikeeshinichi ragaa yaalamtootaa sirriitti eeguuf jecha nageenya yookaan seekuritii ulaagaa indaastirii addunyaa guuteen eegama. Simpil ragaa nama dhuunfaa bilbila keessan keessa jiru hin tuqu. Kanuma. Boqonnaa itti aanu keessatti yaalamaa yookaan dhukkubsataa keenya isa jalqabaa galmeessina. Galatoomaa. Naguma. Boqonnaa kana keessatti akkamitti ragaa yaalamtootaa akka galmeessinu baranna. Jalqaba irratti gaaffiin isiniif dhiyeessa. Simpil keessatti eenyu fa'i kan galmaa'uu qabu? Deebiin isaa dhukkubsattoota dhiibbaa dhiigaa qabaachuu isaanii qorannoon mirkanaa'ee fi yaalamtoota qoricha dhiibbaa dhiigaa fudhachaa jiran hunda. Mee amma immoo dhaabbata fayyaa keessan keessa hojjechaa jirtu jennee haa yaadnu. Akkuma baratame yaalamtoota keessaniif tajaajila kennaa jirtu haa jennu. Yaalamaan dhiibbaa dhiigaa qabu tokko gara keessanitti dhufe. Mee ragaa isaanii Simpil keessatti haa galmeessinu. Hubachiisu. Dhaabbati fayyaa sirriin appilikeeshinii keessan irratti filatamuusaa mirkaneeffadhaa. Yaalamaa galmeessuun duratti dhaabbati fayyaa sirriin filatamuusaa mirkaneeffachuu qabna. Yaalamtoonni keenya fuula kana irratti galmaa'u. Jalqaba irratti paaspoortii dhiibbaa dhiigaa haaraa fudhadhaatii maqaa yaalamaa irratti galmeessaa. Leenjii kanaaf jecha maqaa ofii keessanii akka dhukkubsataatti irratti galmeessaa. Paaspoortii dhiibbaa dhiigaa isa maxxansituu yookaan istiikarii qabu fayyadamaa jirtu yoo ta'e, maxxansituu sana irraa quncisaatii paaspoorticha barullee fayyaa yaalamaa yookaan patient sales book irratti maxxansaa. Leenjii kanaaf jecha yaadannoo ofii keessan irratti maxxansuu ni dandeessu. Appilikeeshinicha erga bantanii booda Scan BP Passports kan jedhu tuqaa. Allow kan jedhu tuqaasuudhaan Simpil keessan akka suuraa fudhatuu fi viidiyoo waraabu taasisa. Allow Simpil to take pictures and record video kan jedhu tuqaasuudhaan Simpil keessan akka suuraa fudhatuu fi viidiyoo waraabu taasisa. Amma immoo koodii QR paaspoortii dhiibbaa dhiigaa irraa kaameraa bilbila keessaniitiin iskaan godha. Iskaan gootanii eega xumurtanii booda maqaa yaalamaa galchaa. Itti fufuudhaaf furtuu next jedhu tuqaa. Barbaadduu yookaan search jalatti yaalamaan duraan galmaa'uu dhiisuu isaanii mirkaneeffadhaa. Yaalamaa galmeessuuf furtuu register patient jedhu tuqaa. Maqaa guutuu yaalamaa galchaa. Itti fufuun umurii yookiin guyyaa dhalootaa galchaa. Yaalamaan guyyaa dhalootaa ni beeka yoo ta'e galchaa. Itti aansuun saala filadhaa. Itti aansuun immoo lakkoofsa bilbila yaalamaa galchaa.
Kunis yaalamtoonni yeroo guyyaa beellamaa dabarsan waamuu fi yeroo biraatiifis simpil keessaa barbaadanii argachuuf gargaara. Itti aansuudhaan lakkoofsa galmee yaalamaa galchaa. Ganda isaanii galchaa. Itti aansuun aanaa fi naannoon isaanii sirrii ta'uu mirkaneeffadhaa. Itti fufuudhaaf furtuu neekist tuqaa. Jalqaba irratti gosa dhukkuba yaalamaa galchaa. Kuni ragaa bu'uuraa waan ta'eef galchuun dirqamadha. Itti aansuudhaan yaalamaan dhukkuba onnee, dhukkuba istrookii fi dhukkuba kalee jireenya isaanii keessatti isaan mudachuu isaanii gaafachuun deebiin isaanii eeyyee yookaan miti yookaan yes or no jechuun galchaa. Yaalamaan deebii isaa kan hin beekne yoo ta'e osoo hin guutin darbuu dandeessu. Yeroo xumurtan next tuquun itti fufaa. Amma ragaa dhiibbaa dhiigaa fi gosa qorichaa galchina. Halluu cuquliisaan blood pressure kan jedhu tuqaa. Hamma sistoolikii fi diyaastoolikii galchaa. Hubachiisa. Hamma dhiibbaa dhiigaa isa sirrii galchaa. Lakkoofsota walitti siqsuuf tasuma hin yaalinaa. Ni amma immoo si yaala. Yaalamtootaaf hamma dhiibbaa dhiigaa 173 irra 114 galchaa. Itti aansuun qoricha yaalamaaf ajajame haa galchinu. Furtuu cuquliisa medicines jedhu tuqaa. Gosa qorichaa fi hamma yookaan doozii isaa filadhaa. Ani fakkeenyaaf amiloodippiin miiligiraama 5 yaalamaa kanaaf filadheen jira. Yaalamaa keessaniif amiloodippiin miiligiraama 10 galchaa. Qoricha tarree qorichootaa keessatti hin argamne galchuu yoo barbaaddan edit medicines furtuu jedhu tuqaa. Itti aansuun add another medicines kan jedhu tuqaa. Maqaa fi hamma yookaan doozii qorichaa galchaa. Itti aansuudhaan seevii godhaa. Yaalamaa keessaniif nifidippiin miiligiraama 10 galchaa. Yeroo tokko tokko osoo yaalamaa keessan tajaajilaa jirtanii achumatti ragaa isaanii galchuu dhiisuu dandeessu ta'a. Kun yoo isin mudate ragaa dhiibbaa dhiigaa kan yeroo darbee fudhachuun galchuu dandeessu. Iddoo kanatti guyyaa yookaan date irratti cuqaasuudhaan guyyaa isaa kan yeroo darbeetti jijjiiraa. Yaalamaa guyyaa kaleessaa tajaajiltaniif har'a ragaa isaa galchaa. Amma yaalamaa keessaniif safara dhiibbaa dhiigaa kan yeroo adda addaa 2 qabaachuu qabdu. Isa tokko har'aaf fi isa biraa immoo kaleessaaf dhiibbaa dhiigaa fi gosa qorichaa yaalamaa galmeessineerra. Amma ragaa yaalamaa erga seef goonee booda beellama yeroo itti aanuuf qabnaaf. Ragaa yaalamaa kaa'uuf furtuu seef jedhu tuqaa. Kan baratame akkuma asirraa ilaalaa jirtan guyyaan beellamaa guyyaa 30dha. Lakkoofsa kana guyyaa yaalamaan itti deebi'uu barbaadu irratti hundaa'uun hir'isuus yookiin dabaluus ni dandeessu. Yookiin immoo akka filannootti furtuu change jedhu yeroo tuqxan kaalendarii dhufutti fayyadamuun guyyaa beellamaa isa sirrii filachuu dandeessu. Yaalamaa keessaniif guyyaa beellamaa wiixata dhufutti qabaafi.
Guyyaa beellamaa itti aanutti yaalamaan dhaabbata fayyaa biraa deemuu yoo qabaate dhaabbaticha asii filadhaa. Yoo raawwattan dan kan jedhu tuqaa. Kanuma yaalamaan sirritti galmaa'ee jira. Tarree yaalamtoota dhiyeenya ilaalamanii keessatti argachuu dandeessu. Dhaabbata fayyaa keessatti hojjettan keessa paaspoortiin dhiibbaa dhiigaa yoo hin jiraanne yaalamtoota haala salphaa ta'een galmeessuu ni danda'ama. Jalqaba maqaa yaalamaa galchaa. Yaalamaan barbaadduu yookaan sarch keessa jiraachuu dhiisuusaa mirkaneeffadhaa. Yaalamaa akka haaraatti galmeessuuf register as a new patient furtuu jedhu tuqaa. Ragaa guutuu yaalamaa fi dhiibbaa dhiigaa isaa galchaa. Seef godhaatii guyyaa beellama itti aanu qabaafi. Paaspoortii dhiibbaa dhiigaa malee yaalamaa galmeessuu. Shaakala kanaaf maqaa hiriyaa keessanii fayyadamaa. Gaariidha. Itti hafuufnu. Hanga ammaatti dhiibbaa dhiigaa fi gosa qoricha yaalamtoota keenyaa akkamitti akka galmeessinuu fi akkaataa beellama itti qaban ilaallee jirra. Kanas paaspoortii dhiibbaa dhiigaa fayyadamuun akkasumas paaspoortii dhiibbaa dhiigaa malee raawwachuu akka dandeenyu barattanii jirtu. Hanga ammaatti adeemsa keessa darbine keessatti sirnaan galmeessitaniirtu yoo ta'e galmee yaalamtoota lamaa appilikeeshinii keessan irraa qabaachuu qabdu. Inni tokko maqaa keessaniinii fi inni tokko immoo maqaa hiriyaa keessaniitiin. Gaaffii kamiiniyyuu yoo qabaattan viidiyoo kana yeroo muraasaaf dhaabaatii leenjisaa keessan gaafadhaa. Galatooma. Ammas yaadaan dhaabbata fayyaa itti hojjechaa jirtan keessatti yaalamtoota keessan akka ilaalaa jirtaniitti yaadaa. Yaalamtoonni akkaataa beellama isaaniitiin dhufaa jiru. Yaalamtoonni guyyaa beellama isaanii eeganii yeroo dhufan ragaa dhiibbaa dhiigaa fi gosa qorichaa isaanii simpil irratti galmeessuu ittuma fufa. Yaalamtoonni yeroo hordoffiif dhufan paaspoortii dhiibbaa dhiigaa isaanii gaafadhaa. Paaspoortiin dhiibbaa dhiigaa akkuma lakkoofsa eenyummaa yaalamtootaa ta'ee koodii addaa QR gubbaa isaa irratti kan qabudha. Mee amma immoo akkaataa yaalamtoota keessan simpil irraa itti barbaaddan haa ilaallu. Paaspoortii dhiibbaa dhiigaa iskaan godhaa yookiin iskaan BP paaspoort kan jedhu tuqaa. Koodii QR paaspoorticha irra jiru kaameraa bilbila keessanitti agarsiisuudhaan yaalamaa saffisaan argadhaa. Ragaa guutuu yaalamaa argachuuf sekoondiin tokko gahaadha. Itti aansuun hamma dhiibbaa dhiigaa fi qoricha yaalamaa galchaa. Paaspoortii dhiibbaa dhiigaa yaalamaa sanaa kaameraadhaan iskaan godhaa. Yaalamaa simpil keessatti yoo argattan hamma dhiibbaa dhiigaa haaraa itti dabalaa. Yaalamaa argattanii jirtu? Paaspoortii dhiibbaa dhiigaa kaameraadhaan erga iskaan gootanii yaalamaa simpil keessatti yoo argachuu dadhabdan leenjicha asumatti dhaabaatii shaakalaa. Adeemsa kana hubachuun barbaachisaa waan ta'eef namni hunduu paaspoortii dhiibbaa dhiigaa kaameraadhaan iskaan godhanii yaalamaa simpil keessatti argachuu isaanii erga mirkaneeffattanii booda gara kutaa itti aanutti darbaa. Akka filannootti lakkoofsa paaspoortii dhiibbaa dhiigaa asitti argitan fayyadamuun yaalamaa barbaaduu dandeessu. Yeroo kamiyyuu paaspoortii dhiibbaa dhiigaa iskaan gochuu irratti rakkoon yoo isin mudate lakkoofsa kana fayyadamuu dandeessu. Paaspoortii dhiibbaa dhiigaa iskaan godhaa yookiin iskaan BP paaspoort kan jedhu tuqaa. Itti aansuun lakkoofsa paaspoortii dhiibbaa dhiigaa galchaa.
itti aansuudhaan furtuu sarchi jettu tuqa. Yeroo tokko tokko yaalamtoonni yeroo dhufan paaspoortii dhiibbaa dhiigaa isaanii irraanfatanii dhufuu danda'u. Mudannoowwan akkanaa yoo uumamanis nama hin yaaddeessu. Appilikeeshinichi yaalamtoota barbaaduuf filannoowwan biroo qaba. Yaalamtoota bilbila isaaniitiin yookaan maqaa isaaniitiin haa barbaannu. Iddoo maqaa yaalamaa itti galchitan jechuunis enter patient's name kan jedhu tuqaa. Bilbila yaalamaa galchaa. Bu'aa barbaadduu yookaan search results keessaa maqaa yaalamaa isa sirrii filadhaa. Dabalataan immoo tarree yaalamtoota hundaa keessaa yaalamaa barbaaddan argachuu dandeessu. Ammas iddoo maqaa yaalamaa itti galchitan yookaan enter patient's name tuqaa. Kuni tarree yaalamtoota hundaa dhaabbata fayyaa keessan keessatti galmaa'anii jiraniiti. Hanga ammaatti adeemsa ilaalaa turre hubachuu keessan madaaluuf amma gara shaakalootaatti haa dabarru. Maaloo shaakaloota armaan gadii tokko tokkoon sirriitti hojjedhaa. Yaalamaa boqonnaa darbe keessatti galmeessitan lakkoofsa paaspoortii dhiibbaa dhiigaa isaa fayyadamuun barbaada. Yaalamaa paaspoortii dhiibbaa dhiigaa isaa irraanfatee dhufeef lakkoofsa bilbilaa isaa fayyadamuun barbaada. Yaalamaa armaan oliitiif maqaa isaa fayyadamuun barbaada. Kanaafuu akkaataa yaalamtoota hordoffii irra jiran ittiin barbaannu baranneerra jechuudha. Adeemsi kun barbaachisaa fi yeroo baay'ee kan ittiin fayyadamnu waan ta'eef sirriitti hubachuu keessan mirkaneeffadhaa. Gaaffii kamiin iyyuu yoo qabaattan yookiin yaalamaa appilikeeshinicha keessatti argachuu yoo dadhabdan viidiyoo kana yeroof dhaabaatii leenjisaa keessan irraa ibsa gaafadhaa. Boqonnaa itti aanu keessatti appilikeeshinicha keessatti yaalamaa sirrii argachuuf of eeggannoo akkamii gochuu akka qabnu baranna. Galatooma. Nagayaa boqonnaa kana keessatti yaalamaa sirrii barbaaddanii argachuu fi barbaachisummaa isaa baranna. Yaalamtoonni paaspoortii dhiibbaa dhiigaa yoo hin qabaanne yookiin yoo irraanfatanii dhufan maqaa yookiin bilbila isaaniitiin barbaaduun ni danda'ama. Mudannoowwan akkasii keessatti bu'aa barbaadduu yookaan search result sirriitti ilaaluu barbaachisa. Yeroo bu'aa barbaadduu yookaan search result ilaaltan maqaa, saala, umurii, teessoo, lakkoofsa bilbilaa fi guyyaa xumuraa dhaabbata fayyaa keenya dhufan wal fakkaachuu isaa mirkaneeffadhaa. Kun immoo yaalamaa isa sirrii adda baafachuuf isin gargaara. Fakkeenyaaf ani asitti maqaa yaalamaa Solomoon Amaaree jedhamuun argachuu barbaada haa jennu. Maqaa yaalamaa yeroon galchu garuu maqaa wal fakkaataa hedduun jiraachuu isaan arga. Solomoon Amaaree. Bu'aa barbaadduu yookaan search result of eeggannoodhaanan ilaala. Umurii, saala, lakkoofsa bilbilaa, teessoo fi guyyaa xumura dhaabbata fayyaa keenya dhufan wal fakkaachuu isaan mirkaneeffadha. Dabalataanis yaalamaa biraa filachuun ragaawwan kun wal fakkaachuu isaa ilaala. Yaalamaa isa sirrii argachuu koo yeroo mirkaneeffadhu qofaa ragaa dhiibbaa dhiigaa fi qorichaa galmeessa. Bilbilli keessan ragaa yaalamtoota dhaabbilee fayyaa aanaa isin keessa jirtanii hunda ni qabaata. Simpil dhaabbata fayyaa keessan bira darbee kuusaa yaalamtoota naannoo isin keessa jirtanii hunda ni qabaata. Yaalamaan tokko aanaa keessan keessatti dhaabbata fayyaa biroo keessatti yoo galmaa'e ragaa isaa simpil keessatti argachuu dandeessu jechuudha. Akkuma asirraa argitan maqaan dhaabbata fayyaa kiyyaa buufata fayyaa Addisiwoot yaalamaa Dastaa Abbabee jedhamuun barbaadaa jira. Isaan kan galmaa'an dhaabbata fayyaa ani keessa hojjedhutti osoo hin taane
dhaabbata fayyaa ollaa keenya jiruttidha. Bu'aa barbaaduu yookaan search result kanaa olitti yaalamtoota dhaabbata fayyaa kiyyatti hordoffii taasisaa jiraniin ilaalaa jira. Yeroo gara gadiitti bu'u other result kan jedhu jalaa immoo yaalamtoota dhaabbata fayyaa kan biroo aanaa koo keessatti tajaajilamaniin argachuu danda'a. Asitti akkuma argaa jirtan isaan kun yaalamtoota ani barbaadaa turedha. Boqonnaa kana keessatti yaalamaa sirrii argachuuf yeroo fudhachuun akka barbaachisuu fi ragaa yaalamtoota keenya haaromsuun duratti kana mirkaneeffachuu akka qabnu hubattanii jirtu jennee amanna. Yeroo tokko tokko yaalamtoonni keenya guyyaa beellama isaanii ni dabarsu. Kutaa overdue jedhu keessatti yaalamtoota yeroon beellama isaanii darbe arganna. Kutaan kun yaalamtoota kanatti bilbilee hordoffii isaaniitiif akka dhufan taasisuuf gargaara. Yaalamtoonni rakkoo fayyaa hamaaf saaxilamummaa qaban tarree yaalamtootaa keessaa gara oliitti argamu. Sadarkaa lammaffaa irratti yaalamtoonni turtii yeroo beellama isaanii dabarsan irratti hundaa'uudhaan duraa duubaan tarreeffamu. Yaalamtoota yeroon beellama isaanii itti darbetti bilbiluuf tartiiba armaan gadii hordofaa. Idilee yookaan noormaal furtuu jedhu tuquun gara dhukkubsatootaatti bilbiluu ni dandeessu. Yeroo yaalamtootaaf bilbiltanitti guyyaa beellama isaanii akka dabarsan itti himuun hordoffiidhaaf gara dhaabbata fayyaa akka dhufan gaafadhaa. Bu'aa bilbilaa galmeessuuf filannoowwan sadiitu jiru. Isaanis yaalamaan hordoffii dhufuuf itti walii galaniiru yookaan mark patient as agreed to visit. Booda bilbiluuf yaadadhu yookaan remind to call later. Kan yeroon itti darbe keessaa haqi yookaan remove from the overdue list. Yoo yaalamaan hordoffiidhaaf dafeen dhufa jedhe agreed to visit kan jedhu irratti mallattoo godhaa. Yaalamaan yoo bilbila hin kaasne yookaan yoo isinitti dubbachuu dadhabe booda bilbiluuf yaadadhu yookaan remind to call later kan jedhu filadhaa. Sa'aatii meeqa booda akka isin yaadachiisuu qabus guuttadhaa. Yaalamtoota galmee yeroon itti darbe keessaa haquun yoo barbaachise sababa isaa filachuun haqaa. Sababoonni kunis kanneen armaan gadii ta'uu danda'u. Yaalamaan dursee hordoffii taasiseera. Yoo xiqqaate yeroo 3 bilbilli yaalamee fi yoo hin kaasne. Lakkoofsi bilbila yaalamaa yoo hojjechuu dide. Yaalamaan gara dhaabbata biraatti yoo jijjiirame. Yaalamaan gara dhaabbata fayyaa dhuunfaatti yoo jijjiirame. Yaalamaan yoo lubbuun darbe yookiin sababa biraa. Sababa isaa erga filattanii booda raawwatameera yookiin dan kan jedhu yoo tuqxan yaalamaa sana galmee warra yeroon itti darbee keessaa ni haqa. Yaalamtoota yeroo beellama isaaniitti hin argamneef akka gara dhaabbata fayyaa deebi'anii dhufaniif Simpel ofii isaatiin ergaa gabaabaa erguun yaadachiisa. Ergaan kun qooqa naannoo keessanitti dubbatamuun waan barraa'uuf yaalamtoonni ergicha ni hubatu jedhamee amanama. Waa'een yaalamtoota yeroon beellamatti darbee kan hanga ammaatti ilaalleedha. Akkuma duraa gaaffii kamiin yoo qabaattan viidiyoo kana yeroof dhaabaatii leenjisaan keessan akka isiniif ibsu gaafadhaa. Galatooma. Nagaadha. Boqonnaawwan duraa keessatti waan hedduu ilaalleerra. Jechuunis akkaataa yaalamaa,
haaraa ittiin galmeessinu, ragaa yaalamtoota hordoffii irra jiranii akkaataa ittiin galmeessinuu fi yaalamtoota yeroo beellama isaanii dabarsan akkamiin akka yaadachiifnu ilaallee jirra. Amma immoo amaloota biroo appilikeeshinichaa barbaachisoo ta'an muraasa haa ilaallu. Akkuma gabaasa guyyaa fi ji'aa qopheessitan sanitti Simpil dhaabbata fayyaa keessan keessatti yeroodhaa gara yerootti jijjiiramoota mul'atan hordofuuf kan gargaaran gabaasota nuuf kennuu danda'a. Fakkeenyaaf asitti kan ilaaltan kan guyyaa har'aa dabalatee ji'a darbe keessatti guyyaan lakkoofsa yaalamtoota galmaa'anii fi hordoffii irra jiraniiti. Gadi yoo siqxan waliigala yaalamtoota dhaabbata fayyaa keessanitti galmaa'anii kan yeroo hundaa fi kan ji'oota 6 darbanii ilaaluu dandeessu. Ammas yoo gadi siqxan waliigala yaalamtoota hordoffii irra jiranii kan yeroo hundaa fi kan ji'oota 6 darbanii ilaaluu dandeessu. Itti aansuun kan argattan immoo hojiin to'annoo dhiibbaa dhiigaa dhaabbata fayyaa keessanitti haala kamirra akka jiru kan agarsiisudha. Kutaan inni dhumaa kun immoo yaalamtoota dhaabbata fayyaa keessanitti hordoffiin taasifamaafii jiru lakkoofsi isaanii akkuma dabalaa deemuun gara sadarkaa olaanaatti yeroo cehu baajonni haaraan akka badhaasaatti banamu. Appilikeeshinii keessan irraa Progress kan jedhu banuun ragaawwan achi keessatti argaman ilaalaa. Ragaa isa kam baay'ee barbaachisaa ta'e argattanii? Wanti isiniif hin galle jiraa? Dhaabbata fayyaa keessanitti Simpil fayyadamuun hordoffiin dhukkubsattoota sukkaaraa yoo ni danda'ama ta'e hamma sukkaaraa fi qoricha yaalamtoota keessanii galmeessuu ni dandeessu. Tajaajilli galmee dhibee sukkaaraa isin biratti kan hin kennamne ta'ee garuu akka kennamu ni barbaaddu yoo ta'e supparvaayizara keessan waliin dubbadhaa. Hamma sukkaara dhiiga keessa jiruu galmeessuu yoo barbaaddan as tuquun jalqaba. Itti aansuun gosa safartuu sukkaaraa filadhaa. Hamma isaa barreessaatii mallattoo raayit tuqa. Akkuma dhiibbaa dhiigaaf gochaa turre sukkaaraafis gosa qorichaa filannoo keessatti hin argamne dabaluu ni dandeessu. Simpil tajaajila intarneetii yoo hin jiraannes ni hojjeta. Daqiiqaawwan muraasa gidduutti appilikeeshinichi tajaajilli intarneetii jiraachuu fi dhiisuu sakatta'uudhaan ragaa keessan kuusaa ragaa giddu galeessaa yookiin seentaraal server irratti kuusa. Kunis afaan Ingiliffaatiin Sync jedhama. Furtuun Sync kun ragaa yaalamtoota keessanii yeroo xumuraatiif yoom akka kuufame yookaan seef godhame nutti hima. Ragaa keessan Sync gochuu jalqabuu yoo barbaaddan furtuu Sync tuqaa. Furtuchi magariisa yoo ta'e ragaan hundi milkaa'inaan Sync ta'eera jechuudha. Fuula jalqabaa appilikeeshinii keessanii bira deemaa. Halluu furtuu Sync jedhu maal akka ta'e ilaalaa. Ragaa keessan Sync gochuu jalqabuuf furtuu Sync jedhu tuqaa. Furtuun yaalamtoota yeroo dhiyoo yookaan List of Recent Patients kun ragaa yaalamtoota yeroo dhiyootti dhaabbata fayyaa keessanitti tajaajila argatanii saffisaan argachuuf gargaara. Tarreeffama yaalamtoota yeroo dhiyoo hunda argachuuf furtuu See All jedhu tuqaa. Furtuu Edit jettu kan fuula ragaa yaalamtootaa irra jiru kun ragaa yaalamtootaa kan akka maqaa, lakkoofsa bilbilaa, guyyaa dhalootaa fi teessoo jijjiiruuf gargaara. Yeroo tokko yaalamtoonni gaafa jalqaba dhaabbata fayyaa dhufanii galmaa'an lakkoofsa bilbilaa hin qabani ta'a. Kanaafuu
hordoffii isaanii itti aanutti lakkoofsa bilbilaa isaanii gaafachuun ragaa isaanii guutuu fi dandeenya. Boqonnaan 7 asirratti xumurama. Galatoomaa. Nagumaa jalqabuu keenyaan duratti yaadannoo baafadhaatii haala itti fayyadama appilikeeshinii kanaa irratti gaaffii qabdan hunda barreessaa. Dhaabbata fayyaa keessanitti rakkoowwan simpil akka hin fayyadamne taasisan maal fa'i? Mee gaaffiiwwan irra deddeebiin ogeessota fayyaatiin gaafataman haa ilaallu. Yaalamtoota kanaan dura turaniif paaspoortii dhiibbaa dhiigaa haaraa akkamittan ramadaaf? Gaaffiin kun kan baratamee fi baay'ee barbaachisaadha. Yaalamaan tokko paaspoortii dhiibbaa dhiigaa isaa yoo gate yookaan dhabe salphumatti paaspoortii haaraa jijjiiruu fi dandeessu. Paaspoortii dhiibbaa dhiigaa haaraa kaameraadhaan iskaan godhaa. Maqaa guutuu yaalamaa galchaatii barbaadaa. Yaalamaa isa sirrii tarreeffama keessaa filadhaa. Paaspoortii dhiibbaa dhiigaa haaraa yaalamaadhaaf kennaa. Amma immoo shaakala xumura leenjii kanaa haa ilaallu. Yaalamaa maqaa keessaniin duratti galmeessitan ni yaadattu? Paaspoortiin dhiibbaa dhiigaa isaanii jalaa bade haa jennu. Paaspoortii dhiibbaa dhiigaa haaraa kennuufii qabdu. Shaakalli kun kutaa 2 qaba. Jalqaba irratti yaalamaa keessan galmaa'eef paaspoortii dhiibbaa dhiigaa haaraa kennaafi. Itti aansuun paaspoortii dhiibbaa dhiigaa haaraa kana kaameraadhaan iskaan godhaatii yaalamaa argachuu keessan mirkaneeffadhaa. Lakkoofsa piin koo yoon irraanfadhe maal gochuun qaba? Piin irraanfattanii yookaan forgot piin kan jedhu tuquun piinii haaraa galchaa. Piinii haaraa erga uumtanii booda leenjisaan keessan akka isiniif mirkaneessu gaafadhaa. Bilbila koo yoon jijjiire maal gochuun qaba? Kunis salphaadha. Bilbila keessan haaraadhaaf appilikeeshinii simpil buufadhaa yookaan daawunlood godhaa. Lakkoofsa bilbilaa keessaniin galmaa'aa yookaan sign up godhaa. Achiin booda appilikeeshinicha irraa dhaabbata fayyaa keessan filadhaa. Lakkoofsa ittiin galmooftan irratti koodii mirkaneessituu yookaan verification code isiniif ergama. Koodii mirkaneessituu erga galchitaniin booda kuusaan ragaa yaalamtoota keessanii bilbila keessan irratti akkuma duraa isiniif gala yookaan sinsir ta'a. Dhaabbata fayyaa koo keessa tajaajilli intarneetii yoo hin jiraanne hoo? Appilikeeshiniin kun yeroo tajaajilli intarneetii hin jirrettis ni hojjeta. Akkuma bilbilli keessan tajaajila intarneetiin wal qunnameen ragaan yaalamtoota keessanii ofii isaatiin sync yookaan automatically sync ta'a. Akka filannoottis furtuu sync jedhu tuquun ragaan keessan akka sync ta'u gochuu dandeessu. Dhaabbata fayyaa tokko keessatti namoonni 2 fi isaa ol simpil fayyadamuu ni danda'u? Deebiin isaa eeyyee ni danda'ama. Dhaabbata fayyaa tokko keessatti ogeessonni fayyaa hedduun simpil fayyadamuu ni danda'u. Appilikeeshiniin simpil keessan idileedhaan sync ta'uusaa mirkaneeffachuu qabdu. Kanas kan ittiin mirkaneeffachuu dandeenyu fuula jalqabaa appilikeeshinichaa irraa furtuun sync jedhu halluu magariisa qabaachuu fi dhiisuusaa ilaaluudhaani. Kana gochuun namoonni dhaabbata fayyaa keessan keessatti simpil fayyadaman hundi ragaa haarome akka argatan taasisa. Akkaataa itti fayyadama simpil irratti gaaffii hedduu qabaachuu waan dandeessaniif leenjisaa keessan gaafachuu hin dhiisinaa. Boqonnaa itti aanu keessatti appilikeeshinii simpil keessaa akkamiin gargaarsa argachuu akka dandeenyu irratti dubbanna. Galatoomaa.
Simpil sirnaan fayyadamuuf mata dureewwan beekuu qabnu hunda ilaallee xumurree jirra. Appilikeeshinii kana hojiif jecha yeroo jalqabaatiif itti fayyadamaa jirtu yoo ta'e isin rakkisuu yookaan bitaa isinitti galuu akka danda'u ni hubanna. Appilikeeshinicha yeroo fayyadamtan rakkoon yoo isin mudate gargaarsa gaafachuu ni dandeessu. As biratti fuula gargaarsa yookaan help screen jedhu tuquun akkaataa itti fayyadama Simpil irratti mata dureewwan barbaachisoo hunda argachuu dandeessu. Waa'ee mata duree tokkoo yoo hubachuu barbaaddan yookiin gaaffii qabaattan gara fuula gargaarsa yookaan help screen jedhu deema. Sadarkaa lammaffaa irratti rakkoon kamiyyuu yoo isin mudate qindeessitoota hojiirra oolmaa Simpil qindeessan kan isinitti dhiyoo jiranitti bilbiluun gaafachuu dandeessu. Sadarkaa sadaffaa irratti appilikeeshinicha yeroo fayyadamtan yoo rakkoon isin mudate qindeessitoota keessan gaafachuu dandeessu. Qindeessitoonni isin gargaaruuf qophiidha. Carraaqqii isin lubbuu sababii dhukkuba onnee fi sammuu keessatti dhangala'uu dhiigaatiin yookaan strookiidhaan darbuu danda'u hambisuuf gootan hunda ni ajaa'ibsiifanna. Carraaqqiin keessan tajaajilichi yaalamtoota hunda bira akka ga'u taasisa jennee amanna. Galatooma. Nagaa yeroo dhiyootti dhaabbata fayyaatti hojjettan keessatti tajaajiloota yaalamtoota dhiibbaa dhiigaatiif kennaman fooyyessuuf jecha Simpil fayyadamuu ni jalqabdu. Isaan duratti ragaa yaalamtootaa hanga ammaatti shaakalaaf jennee galchine haquu qabna. Ragaa tokkoon dhukkubsattoota har'a galmeessitanii bana sirreessi yookaan edit kan jedhu tuqa. Yeroo gadi siqxan haqa yookaan delete patient kan jedhu tuqa. Sababa haqxaniif filachuu waan qabdaniif yaalamaan dogoggoraan galmaa'e yookaan patient registered by mistake kan jedhu filachuun haqa. Yaalamtoota yeroo shaakalaa galmeessitan hunda haaluma wal fakkaatuun haqa. Mata dureewwan leenjii kana keessatti ilaalaa turre hunda hubachuu keessan erga mirkaneeffattanii booda dhaabbata fayyaa keessan keessatti Simpil fayyadamuu jalqabuu dandeessu. Asirratti wanti isiniif hin galle yoo jiraate gara fuula help jedhu deemuun viidiyoo leenjii kanaa irra deebiin ilaaluu dandeessu. Dhaabbata fayyaa keessan keessatti Simpil fayyadamuu yoo jalqabdan dhukkubsattoota dhiibbaa dhiigaa qabanii yookaan qoricha fudhachaa jiran hunda galmeessaa. Yaalamtoota hunda Simpil irratti galmeessuunii fi idileessanii hordofuun tajaajila to'annoo dhiibbaa dhiigaa dhaabbata fayyaa keessanii fooyyessuuf gahee olaanaa qaba. Dhumarratti wantoota bu'uuraa 4 dagatamuu hin qabne yaadachuun haa xumurru. Dhaabbata fayyaa sirrii ta'e filachuu keessan mirkaneeffadhaa. Sababni isaas yaalamtoonni dhaabbilee fayyaa jalatti waan galmaa'aniif. Yaalamaa sirrii of eeggannoon barbaada argadhaa. Appilikeeshinicha yeroo yeroon siinki godhaa. Appilikeeshinicha gara ammayyaatti haaromsaa deemaa yookaan update to the latest version. Ammas irra deebi'uun carraaqqii isin lubbuu sababa dhukkuba onnee fi sammuu keessatti dhangala'uu dhiigaatiin yookaan strookiidhaan darbuu danda'u hambisuuf gootan hunda ajaa'ibsiifachaa hojii keessan keessatti Simpil baay'ee bu'aa qabeessa ta'ee akka argattan abdii qabnu isiniif ibsuu barbaanna. Galatooma.